Aboo sii taanaan akka nuti sii jennee jiraan duwwati. Safaata akkana ta'e isaa adeero. Wallahi billahi. Ba'anii baatanii. Eenyu bakkaas? Mana kiyya keessa. Seeraanis ni baata, heeraanis ni baata. Eenyu bakkaas mana kiyya keessa? Eh? Eenyu bakkaas? Hawan qaali. Amma dhiirti nama malee hin jirtu yoo taate ni jirra. Eenyu bakkaas? Kana booda illee ni jirra beeku. Dhiirummaa wasila urte isin. Ajuwaan illee dabalee gubbaa dhiibbisuu yaa'ee dabale. Awwalitti hin Rakkoon qabu. hin jiru. Rakkoon qabu. Siira. Galgala inni waqti gattaa. Kabajamtoota hordoftoota Rujida. Awwa daawwattoota kanaa mashaqaa jedhame haa. Yaa akhi maali mashaqaa kaan si hamman dalgala anaa tulaa rabana nan gani mati. Amma tuma khaaliji ammattee naa tulaa nuu tulaa rabana nan gani. Daldala meedhaame irraa banee si bita fudhatee asuma hoo baafatu mataa Rabana ilma nama gongola jedhu. irraa baasee si bita fudhatee ilmaa takkaa nuti yaa'ee nuti godhu fudhatee. Ol ka'e lafaa hoolatti lallabbii yaadu keessa qabdee xiqqoo ol ka'a lafaa. Haala nyaata waan dalgala wajjin ilma nama qabdu keessa qabdaa ka'a lafaa. Gattaa baatee. Awwa abdii mana dura gattaa baatee. Nama mana kiyya barnaa akkam jaa balata ilma nyaata jedhu. Daldala dibna fudhatee mana kana akka dureen masaanonni nageetti isii kophaa jira jaatti kee yaa'u malee akka fedhaa godhu. Arrachaa hedduu jiru. Torbaan tokko guutuu dhibee jiru. Khaalid. Torbaan tokko guutuu rafaa jiru. Akkoo hin taa'u. Anaatu kiraa kam jaa kafalu yeroo kam. San ilmaan jedhu ni santi. Waan galtu kalee gadi gadi naa raawwate garta. Akkasuma akkasuma. Amma immoo nama guyyaa meeqa guutuu qoonqoo jedhu mana keessatti. Ati immoo dogoggora akkamitti waan kana Waan dogoggora maafii dogoggora. Akkamitti? Dhiiraa fuudhaa fuudhee maal ni fuudha. Dhiirtii ni fuuti, shanuu ni fuuti. Dhiirtii shanuu ni fuuti. Siboo maal balleessan badii qaba. Baddiin qabdu fuudhuu keetitti. Garuu dhalaan mana tokko keessa wajjin galtu. Barumsi irraa baasaa qoonqootti kanneetiin baasaa. As fiduu dogoggora qabdi kaasiin qoonqoo dhorkuu miti osoo gabuu hojjetee bulchallee dhaate as fiduu dogoggora qabdi. Amma haa. Fuudhuun kee rakkina hin qabu fuudhuu dhiiranii ni Dhugaa fuuti. qullugee hin jiru mataan isaa dhugaa dhiiranii. Haadha ilmaanii gubbatti amma roorroo biraa dhaabuu jechuudha. Likki jiru nyaata qofa. Likki kotti hin jiru. Ati immoo bara ati immoo bara lolaa osoo hin taane tolaan mari'attee haadha ilmaanii osoo hin ta'e Sababa keessa jirte san dura jirte osoo isin kabajuu kanatti amma rabo. aboota addi tuffiidha tuni. Isaanii qaba osoo hin ta'in godha jira jira. Haadhi goote immoo obsimee akkasii miti. Abbilaagitti kasaaraa Akkas hin danda'u kan waan isin hima. Badii teetiif Anta akkamitti jira jira kana godha akkas hin danda'u. Haalli mal badii teetiif haadha ilmaan keetii kamirra eegdata. Khalid Khalid akka abdii argaatti walaa mataa gubbaa deemnee biraagitti faayidaa lawwatee booddee sheenoo ta'eetin mana kana taa'u fayyaa isaa faayidatee Rakkina kana hunda akkuma guyyaa fuudhuuf itti yaade sanitti bultii isaatiif karoora lama qabaachuu qaba. Isa akkas godhan san rabbiin si haa gubu keessa guddisanitti san waa'ee abdii kan isaa qaban walaa asirratti fannisa asirratti kii godhan keessa Aayaa sanii miti. Jaartii teetii narratti fuudhii siin jette moo moo mana kiyya hin fitinii narraa oofii siin jette moo fuudha si dhoofite moo akkana na gootii miti ati amma kaayee itti bitaa egaa isin isin amma kaayee itti fudhatee kubbaa ayyaana dhufee jira kubbaa kana baafuu kunirra ilma aadaa guddisuu duniyaa wajjin kubbaa kana akka qeemotara turetti kan yaa'ee kubbaa kana guutuu dhabeen beeku akka gootetti karooraan bultii nama gootee akka duraan karooraan gootetti godhuu dabalee haadha ilmaanii dhuftee asitti wanta juurii seeraa miti heerillee sin dhiisu. amma kan ulfi irraa waan finneetini fudhatee amma haa deemu rabshaa adda addaa rabshaa adda jiru torbaan kana guutuun hiriira kana kan wala hiikin tan mara isaa kan isaanii deegaa bula yoo na qeeroo Amma ati dhiirti ka maaliif dhiirti ni fuutii amma gana akkam fuuna goote maaliif awoo yaa mataan itti fuudhee adeemutu mana fuudhee jaartii duraarra jaartiin fidu maaliif jaarsaa fi jaartii fi jaartii Dubuu waliin wala ta'u. mataan itti fuula ka Shari'aan see eemaa afur sadillee ni fuuta. Hottuma itti finnifna. Nuti hojii wala kan waan kubiru tola. Asgata asgata kita asgata Amma Khalid faami zuba ala kun sirri yaa Amma jireenya jedhe ibiddi biratti bili. Ibidda bagalii tabbana. Walaa mee gattataa mee fedhu wal bira taatii fedhan boodu waliin tattaatii nuti maati barbaada. Galatoomuu lafa bantee ilmaan tartan gabbaas ijoollee kan kongoon amma akkas kan godhan. Dogoggora sumaa qabaa warra. Isin bira eegi. Yoon ati gabbee agartaa yoo kan sana. Yoo na si gabbee miti yoo na sabata yoo na akkamitti dhiirumaa kana kan bultii ijaarrate nama godina afaan kanaa. Deemti bala si gabbaas. Arabbaatii miti miti. Ka ifi ijaarratte yoo maan taane. Ka ifi ijaarratte yoo maan taane gulantaa. Atiin tokko malee gulantaan lama dhugaa sitti himani. Amma kan hidhe. Dhugaa sitti hima sitti himaati. Gabbaanii qoonqoo bitanii irraa. Qoonqoo qofaa miti. Qoonqoo qofaa miti. Wallaahi. Mana sirraa barbaaddi afata sirraa. Wallaan deemtu. Mana kanatti si galchu. Ani galchuma. Ati Mana jaartii kanatti si galchu. Ati jaartii isaatii mi? Shari'aa yemmeef si heerumte. Heerumni sirraan hin baane innillee fuudhuun sirraan hin baane shari'aan nu wayyame dhiira akkuma dhiiraatti. Maaliif fuutee jechuudha duuba maal Maaliif fuutee mi? Si fuudhee mi? Si fuudhee mi? Akka jaartii duraa fuudhee Amma godhi. Mana na godhi. Maaliif maal? Mana na godhi. Haadha manni si- Mariis na godhi Haadha manni jiini. Man afata jaartii duraa dhaqi. Ati kabaja kee ulfina kee barbaade. Afata jaartii duraa itti deebisu. Umma. Mana keessaati moo? Khaalidin bara. Keessiiti. Ani waan dhimame. Manni ta gulantaan garba duraa. Ulaan lama. Manni kun mana lamaami. Dhagaye dhagaye Mana lamaami. dhagaye ati miti aboo na dhageessaame fedhu hulaa godhanaa ta'u fedhu kookee yookaan imaalaa gamoo waan ta'an Shuuf ciraacha jala. rakkina hin qabu. Ilmaan kiyya dhiiftee haa baatu warra. Baatu. Jaartii jaarsa. Akkas filattaa? Dhagaye jaartii jaarsa bulcha moo? Jaarsaa jaartii bulcha. Biite sanitti. Rakkina. Kana qofa. Jaarsaatu jaartii bulcha garuu heera Oromootii yaada heera Islaamummaatii yaada akka Islaamummaatiis jaartiin xiqqoon dhuftee gulantaa jaartii guddoo irratti hin galtu shari'aan hin jenne sana. Yoo manni tokko ta'e mana akkasitti namni San shareen bulcha jenne. galusaa. San shareen jenne. Isiin ammoo isin jaartii kiyya isin jaartii naan taatu akkana namootatti ilmaan kiyya dhiiftee. Haa sillee dirtu sillee sanii mitiiti Dirti. sahaabonni rasuulaatu gaafa waa'ee hinaafarraa haasawan akka jettee kana jenne. Haasoma guddoo. Gulantaan atiin tokko malee gulantaan lama jaartii deeman keessaa manatti isheesi akka jaartii wajjin jiraatu jiraatu. Dhiirti mana kiyya na baasaa jirtu. Amma kan wal taa'ee. Seeraan heeraanis seeraanis ni baata. Mee kottaa na baasaa jira. Na baasaa akka taatu. Dhageenyaa akka guyyaa jirraan balaa jennee ma. Rakkoo qabu. Fedhu aadillee ijoollee ammallee ni ba'a. Ammallee ni ba'a. Ammallee ni ba'a. Ol ishee ba'a. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu. Osoo ishee sirrii jirtu ati ma sirrii hin jirre jechaadha kun. Hin baatu sin jira. Hin baatu. Ni baatee Akka eenyu baasa? akka itti baatu. Shuuf. Shuuf. Qulfii isaaniidha. Na qollofanii guyyaa lama qoonqoo manni mana keessa na bulchanii isiin lekkana godhatan fudhadheen jira akka jetti. Telefoon kiyyaas fudhadheen jira. Mii ilmi baay'ee mana kana na gataa baasu. Yoo umrii hidhamtee yoo gabbaate Eenyu na miidhe eenyu miidhe. numaa siidha akka irraa laala. Ni fuudhe malee barri waan namaa nanne. Ni fuuteemi. Maquma rakkoo qabu rakkoo qabu dhiisi. Itin qabal mootummaa sun waliin. Qabalee mootummaa jibeetii dhiisi. Fuudha kiyyaaf an fuudha kiyyaaf. Ahaa ati mootummaa qabaluma mootummaa sanuu dhiisi. Akkuma dhiirummaattu ati ma dhiiraami isinis intala dubraa tettee seeruu seemi onnee yoo qabaatte. Isiin barbaadu. Gulantaa tokko jechuu ni miti asirra ta'uu ni miti. Atis dhiira yoo taate lamaan fuuteemi manatti jireessi jaartii teelachuu dandeessu. Duniyaan inni hin barbaadu. Kun dhiiraami akkasii dhiirummaa maqaa dhiirummaatiin Duniyaan nyaatama. inni hin barbaanne laa. Laa ciraacha kiyya foolla. Hin barbaaddu mi? Isii fi ilmaan isii mana kee isii fi mana horii fi irraa gabbaa bakka garaa garaa. Ilmaan kiyya si guddisa. Hayyee seeratti seeratti isaa gadi baatu ati baata. Ilmaan kiyya si guddisa. Dhiigan isaa maal isaa? Gurbaan guyyaa dhagatti waaqaa. Sirrii miti miti. Sirrii miti miti. Maaf sirra keessa kai bai deem kayoon fi gartee rakkoo keessa maas teesse. Jaalattee taa'u jirta barnaa. Eenyu qabee siin taa'u jira eenyu si hidhe mana. Ati miidhamaa jirta osoo. Haa miidhamu haa duute. Haa duute. Akkasii. Aduutu mi. Akka deemee qulfiin fuudhee jira. Amma kana kana amantummaa xiyyaaniin qulfii si kenna malee sirra leegiin fuudhaa gabbaa. Narraa fuuta. Jaartii gulantaa duraa nuti gulantaa duraa diinee Narraa fuuta. kaboodaan diriirsine hin jennu. Dhugaan siima. Yoos ni. Yookaan mana utubaa diineeti muka jaarraan hin ta'u beeku. Isinii taanaan. Isin taanaan. Aboo sii taanaan akka nuti si jenne jiraadhu wati. Safaata akkana ta'e isaa adeero. Wallah billahi. Ba'anii baatanii. Eenyu gabbaasa? Mana kiyya keessa. Seeraanis ni baata heeraanis ni baata. Eenyu gabbaasa mana kiyya keessa? Eenyu gabbaasa? Amma dhiirti namalee hin jirtu yoo taate ni jirra. Eenyu gabbaasa? Kana boodallee ni jirra beeku. Dhiirummaa wasila urrii isin. Rakkoon qabu. Siira. Galgala inni abdi gattaa'e. Abdi gattaa'e. Maal na gootan? Mana Gattaa'e koo gattaa'e. Mana kiyya keessa. Koo manni keetii miti gattaa'e osoo ati fi ijaarratte. Kiyya. Aboo osoo miraata keetirra ijaarte duuba gattaa'e nagaa. Maal godhan? Gattaa'e koo ta'u. Gattaa'e nagaa inni kana si godhu. Siira siira jechuun qaama. Obboleettii osoo seeraan Waan namaatti ta'e waan namaatti ta'e mana kiyya ta'a ijoollee jiraas. Akka isaanitti dhiisiti uummanni kun akka nu baasuu Wanta kan itti dhiyaatu gootu hin jirtu. Sheekaan banne nurraa Ati haddaamee waan takkaa fiddu. Gubbaa dhaabbattee lallabii. Waan takkaa fiddu. Amma isin maal jaartii garaa koo duraa godhee Waan waan. ta'ee kun bara kaa'ama. Isin maal iyyitan amma? Wallaahi bilaa. Akka nama itti iyyuu Jaartii baay'atan. duraa godhee. Bara kaa'ama jira. Akka itti godhan nama bara kaa'ame. Akka heeraatti awoo dhaabbata karaa rabbii rasuuliin gabbaadha. Basanii akka godhan sana. Nuti akka heeraatti heerri seerri jennee itti karaa rabbiitiin isin baafne. Heera nama qoqqoon Keenya aboo namni namaaf nama dhabaan uudha michoota naas gabbaas jenneeti. Ittillee namni irra salaatu dura keenya isii tana gabbaafne. Dhiirummaan kalee irratti har'a guutamtu hin jirtu. Hiika. Barna gabbaasan jira ammoo Na gabbaasaa miti bara afaan osoo waan biraa hin taane afaan inuu gabbaata. Inni gabbaasa. Akkaataa amma itti jirtu kana akka si baasa. Nabasa. Si baasa amma kana irratti jirtu. Mee faarmoo itti godhee abbulee faarmoo bee. Akkaataa kanatti asii miti biyya tanaa baataa. Wanya tokko tokko tokko. Isaan kun tokko mana kanaatti ganna gabaasan. Hanga gimboo mana kana. Asuma keessatti hin doomee qoqqoon isaanii. Nasi bita nasi bita nasi bita. Mana kana gadi hin ba'u. Amma isa wadda daljuun. Obboleettii tiyya keeti. Kan dubban na deemu gadi maali abdiin na jaalachuu jirta? Abdiin na jaalachuu jirta munaaf gadi yaadni kana si gadi. Sitti yoo akka taa jiru dubbii dhaatiin Mana kiyya taa'u fidee. Boo Mana kiyya taa'u fidee. barra Mana keetiin dhufe. jaartii tawarataa ta'e ni jirti yoo. Jaartii tawarataa ta'e ni jirti. Ani isaa taanaan Siidaa deemi. Isinis siidaa deemi. Gulantaa biraarraa naa godhu qayi. Eessa? Ammarraa kaatee. Ilma keessatti masruufa godhan. Masruufaa mitiiti. Guddifnee geessinee sitti ergina kai gabbayee. Itti mee faarmoo koo. Akkan. Laa ilmaan kiyya. Akka nu taanetti jaartii dura yoo barbaade akka nuti si buusifnee goota. Sandiitti Tamam. si galaame sandiitti Tamam. nagaan jiraatu. Isin irraa hin oofate. Isin irraa hin oofate. Farramtu. Isin irraa waan takka masruufa ilmaan isin barbaadu. Waan takka isin gaafadhu. San nu isii miti. San isii miti nu sirraa barbaada kai. Kai gulantaa Isin irraa farramtu. Aboo akka dhiiraa fuutee miti. Akka dhiiraa fuutee miti. Kai akka dhiiraa Kanaa waliin tajaajila. Kan manatti godhuuti. Waan mana keessa godhuuti. Achi booda nuti. Manatti godhachuu hin dandeenye. Manatti godhachuu hin dandeenye. Aboo Amma rabjaa kun boora obboleetu kee baa'u. Manatti godhachuu hin dandeenye. Meeshaan as kunoo kan bitadhe tanuma tiyyuma tanuma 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 kana hin qabu. Wallaahi billaa beektaa ofiisu. Zalati maallaqa aboo maallaqaa miti. Doolaara miti maal taane. Nabra matta. Wallaahi Duniyaa gara eeggatti na dirtee akkatti gurguruu hojjisuu kan dhugaa si barana. Aboo nuti isiitu ilmaan babbareedaa kana nu dhaleessillee diruu miti osoo narra fuuteettee si hucciifte. Ilmaan boobii Waan rakkina qabu miti. Waan biraa fidee isin. Qubaan birraa fiduu miti amma akkuma gaafa sana isii fuute sanitti isiis gulantaatti godhi kunoo jaartii teessani. Haadha keessanii jechuun isiiti. Kiyyoo kurfoo bareedu baana sanii bulteeti. Haadha ilmaanii nuti kaan diinee kaan jaaruun beeku. Amma nagee mataa nu uwwisina ati. Yaa maati. Mataa ishee ogu jiru. Yaa maati. Ija. Waan qabnu sadda furneetiin mana si malqaan kaasu qarqaran bahu. Waan Afaramtu. tafuutuu miti tafidduu jira. Tafuutuu miti tafidduu jira gara asiin dhufte. Akkas taanaan. Ayyee amma ati isii Akkas taanaan gabbaasiiti. seerra walaa sonna naqa seerra naqa fedhan. Akka gootu isii baasi. Amma sanii miti isii baasi bakka itti godhadhuuti. Yaa'oon hirriba rafaa jiru. Mataan kun noogu mataan kun dhukube torbaa kan guutuu akkanattiin oolee kana bulu jira yoo xiqqaatte yoo xiqqaatteen jaata gara jiraatti narraa gabbaa jaaqe. Yookaan asi giseen baafadha si biraan. Saboo isan dara Wallahi nuuf. Aboo. Wallahi nuuf. Jaartiin tee Maqaa haasa. jaartiin tee teenya ta'uu barbaadda. Maqaa haasa. Niin dubbisa kanaaf fahamsa. Waa'ee mee bakka itti na jalaa Gabbaa mitiiti. Qulqullina riidoon kiyyadde. Gabbaa mitiiti. Amma deemnaa kanallee itti fiti jaartiin tunis jaartuma teenya bakka itti godhu. Awuu alatti haa ta'u nama haalatti. Ammoo yoo dhuma qabdaan dhufu. Wallahi mee haa tuitu. Aboo tuni nu dhageessa. Haalatti gabbaa Jaartiin teetti gulantaa godhu. Awootti yaame. Obbo ni dhageessaa mi? Ni dhageessaa mi? Waan inni isin iyyuu jirtan ni dhageessaa mi? Maal inni dhaqabsiisu? Jaartiin ta'u irraa taatee.